Jaalalli maakii nama maraachaa mi garuu? Taasaa Burdaalaa. Akkaataa qabaaf akkas. Baguma si ta'e. Wallahi. Wallaahi baguma ibsaa ta'e. Badruu biraa osoo ta'e maa baguma ibsaa. Viidiyoo wayii isii oosa jiran isii argeera. Xiqqoof gara baasaa sanatti sii qo'ata siin jedhan karaa gubbaa. Wallahi koomentiidha. Koomentiidha man viidiyoo san irratti. Ati viidiyoo sammaan qaba. Wallahi nama si yaadullee akkuma qabdu nama badaallee qabda turini. Faamiliin taane qabda malee. Qaamolee bifa adda addaa kana. Saayiboo Obboleessi keenya saayiboo jettee sun ibsaa. Eh? Oo. Inni isheen saayibii saayiboo sun saayiba. Wallaahi guyyaa guutuu kolfaale wayii takna ba'a. Maaliif saayiboo yaa walta sillaate ibsaa? Viidiyoo wayii isheen naa godhee ture. Saayiba anuma isheen itti godheera. Illoo. Wallaahi ibsa isheen naa godhee awwala isarraa arge. Okay. Wallaa anatti itti erge saayiba. Saayibii saayiboo maa akkasuma bannaate walii galtaniitiin sanuyyuu akkamitti like nama inni gaggabeef wayita jecha isaa fayyadamtu wayita inni deebisee dhageeffatu ammallee bootatti haa deebi'uuf immoo maal yaaddeeti? ለምንድን ነው ቁስል ላይ ጨው የምታርከፈክፈው? Mana nu balleessite jedheen isheen itti godhe. Ati keezii maaf like faniidha mana nu balleessite jettee share itti goote. Madaarratti ሰው firfirsuun kun garuu fair miti. Abshir, obboleessa kiyya akkas hin godhu. Wallaahi. Ani obboleessa kiyya. Kanaafuu baga irraa hafta wallahi. Dhabamu. Hay maal jechuun kannine ijoollee xixiqqoo haboosa tana lat, ijoollee xixiqqoo qashitan lat, ijoollee istaa'ila beektu, ijoollee barnoota qabdu, ijoollee gizee deemtu kanatti jaalfatiinoo laalamee hoggaa deemu koofii akkana gara galfatee laal mee laala, hoggaa taphatus akkana jalaa jaalfatiinoo laal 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 mee gartanii istaa'ila mucaa sanii hedduu nama ajaa'ibsiisa. Ani haati faatee jaalfatiiloon galuun san na gammachiiste, na gammachiiste geeleti ija. Wallahi rabbi haa walii qoodu, itti aaran qabu. Wallahi itti aaran qabu. Garuu ammoo ani akkamittiin Arsii keessa. Astagfirullah. Wallahi yaa rabbi qiraara. Ani akkamittiin Arsii keessa akka jaalfatiiloo san naan kannine isaan. Maaliif naan kannine? Maaliif naan kannine? Maal jechuun? Akka jaalfatiiloo booda deemtanii amma waan kana dubbaddeef ani amma waa'ee tokkoon ija kakkaa'achuu jira. Tokko xiqqisho kana. Hoggaanan as bahee booda suuraa waliin gallakkise akka as deemtanii way kunoo dullatti fuudhee, way kunoo maarree fuuniiraa maarree fuudhee akkan jenne wal bira haa jenna. Haati faatee jaalfatiiloon galtee jirti haa galattuuni. Haniyya nyaaddu, haadha faateeti caccabsadhu nyaaddu. Wallaahi anaas sii kalle fudhadhu. Ammoo guyyaan kaadha sii fuudhe as deemtanii gaafa qoomantiin irra waraabdan yaa wayilii waylakum. Yaa wayilii waylakum walii dhumanne tattee maal jechuu? Hay gumaa nama keenyaa nin baasre, osoo hin jiruu gumaa nama keenyaa nin baasa nin baasa. Hay nin baasa. Hamzaa osuma akkana boonyuu dhabnee bara, osuma akkana boonyuu mi'aaf har'as deebi'a, mi'aaf boruu ashitti ari'a, mi'aaf as deebi'uun oolu, mi'aaf inni nu boodeef bara waan inni baruun galle mucaan inumaa guutuma dhabameewu numa dhabamsiistee ashittiin mucaa bar miidiyumarraa illee sira ijumaan illee laallaami, ijumaan illee kan laalle nu goote bara, ijumaan illee namni dhalaa Arsii harka bahe harka bu'e fi dhalaa Jimmaa as ijaan hin agartan, cumaan agartan, cumaa as deebi'attaniin eeginaa. As deebi'eetiin eeguu ture Hamzaa, amma as deebi'eetiin eeguu ture. As deebi'uu dhiisi, Hamzaan nama as laaluu miti. Akkan harku kanatti intalti kunoo laa ganama hogguu lafaa kaate bunni kunoo, shaa'iin kunoo, faxarri kunoo, tuwwaalli qaamatti dhiqatee itti maratu kunoo, shaamboon kunoo, mashafaan kunoo, istishuwaarri mataa isaa rifeensa hin qabu jedha. Qurshii dhiisi rifeensa. Waan hundi jaayiz. Si galtee ma? Ganama subii lafaa kaatee akka Shaarukaanii fi Roozalintatti gibbii keessa wajjin kunoo kanatti namni naafsanii akkana mudhii isaa qabattee wajji tuubboo tana bishaan itti faffacaasaa jaalala tana akkana akkana kana goggodhaa, akkana akkana goggodhaa, gibbii tana keessa deemanii bishaan obaasan, gibbii tana keessa akka waan hedduutti aarre. Mee as deebi'a, as deebi'a, as deebi'a, osuma inni amata lakkaawwate waan as deebi'uu hin galle sabbarre gaa dhiisaa gaa fuute jenne sabbarre naayifiin harkaa deeffannee irratti qabsoo meeqa goonee hadiin ilma humbanna, qabsoo meeqa irra goonee achiin nama jala goonee achiin itti dirree arraan dhugaa hima, asiin itti dirree, asii itti dirree. Fuunee jalaa fuunee biyya Qaxariin dhoyne achi dhaqee baafate. Ni harka gaa akka goggootu gaa ganama lafaa kaatee kadiirii koo, kadduu koo, jaarsa koo, dhirsa koo, kana nyaadhu, kana dhugi, dottaatte, kana sitti dibuu, asiin ciisi, sitti gubbaa teessee lallabtu bar. Dhalaan Arsiidhaa gubbaa teessee lallabtu bar dhiira. Kabajaa sa'ootti waliin kaaftu bar. Isin gubbaa teessanii haloo dhiisaa dhiisaa dhiisaa. Dhiirti qaala'u jirti jaamil zabanuun akhirii akkatti nama qabatan bara. Sham dhiirri teenya guuramtee dhumtee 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 dhumtee. Baradhaa baradhaa kachi deebi'een nu as deebi'een jiinaa hin deebi'u. Dhiirti teenya achi kunnaan as hin deebitu. Isin himeetiin jiran. Ani amma namni Hamzarra eegeen jiru as deebi'a jee. Social media irra wal baratan islaa boruu hiikaa dura is jeetiin dhiise. Kunoo inumaa jaalalti Rabbiin ammallee wajji haa tursiisu, ija Rabbi irraa haa qabu, Rabbi wajji haa horsiisu. Mucayyoon bareedduudha ta isa baaftu. Wallaahi hedduun jaaladha ashitti, wallaahi hedduun jaaladha baga fuudhe. Ammoo gaa laal, jaalalti kophaa, namaa gammaduun kophaadha, ifii mana fi duwwisanii mana namaa guutuun tuni waa seeraa miti. Ammas kan hin jechaa jiru an Hamzaan ashitti dhiisee nu haa dhufu osoo hin taane, bakka Hamzaa san ka bikkuma Hamzaa keenyaa san erbee dhumte osoo hin taane, kan tuqamii akka Hamzaa keenyaa bareedaa san fidanii nuu kan nu qaban. Nuu kan nu qaban. Nuu kan nu qaban. Si galtee nuu kan nu qaban. Amma Hamzaa Kadiir ilma hombonnaatiin bakka buufne. Caqasaa. Hamzaa Kadiir ilma hombonnaatiin bakka buufne. Dhageessanii immoo? Maal jettaniin? Hamzaa Kadiir ilma hombonnaatiin bakka buufne, wal jijjiiranne nuti. Takkaa fi takkatti. Dhageessanii immoo? Kabiraa kami? Barreessaa mee? Mee barreessaa? Warra waa guuree keessaa barreessaa mee, hantoonni barreessaa mee? Ibsishaa moo? Ibsishaan maayikii dhaggeeffadhu. Ibsishaa fi maayikiin intala Oromooti. Taaragee osoo hin ta'in maayikiin ta Oromoo guutuuti. Maayikiin ta Oromoo guutuuti. Akkasitti hubadhaa. Akkasitti nan beekaa. Maayikii fi Jawaar Mohammad Harargee miti. Arsii miti. Biyyan qaban. Biyyi isaanii kutaa 11 miti. Haanillee fuudhanii rakkoon qabu isaan. Rakkoon qabu. Amma kanneen jechuu jiru ani. Ibsishaa osoo hin taane Jaalfadiiloon yoo haadha faaxee fuudhe, laal, dubbii dhugaatiin isinii jira amma tana. Jaalfadiiloon yoo haadha faaxee fuudhe mizaantanii mizaana irra keessaniiti ka dheerinaan irraa gadi hin jirre, ka dhaabbataan irraa gadi hin jirre, ka ulfinaan irraa gadi hin jirre, ka hariifummaa fi istaa'ilaan irraa gadi hin jirre, ka baromsaan irraa gadi hin jirre, ka Ayirooppaan irraa gadi hin jirre, kanuma akka isaa mizaanatti ifaa bilisatti fiddanii Muniiraa Mammadii kannu. San hin taatu taanaan asii miti asiin naqaltan malee numaa wareegamee qabsoon tigettee fufti. Ilaa yoo malqiyaamaa. Yoon ifii dadhabe dhaleetiin itti guddisa ilmaan qabsoo tanarratti. Akka waaqoo guutuu baanu dhallee itti guddifna. Qabsoo tana hiddaan buqqisuu qabna. Buqqisuu baannaan dhallee itti guddifnaan isiniin jee, dubbii asit dhaabbattuu miti. Ammoo tanaa jettanii booda akka walafaan nuun fidne. Walafaan nuun fidne. Makka barturroo inni kabaabbar. Shamarran Arsii dhiira teenya nuu dhiisaa, nuu dhiisaa. Nuu dhiisuu baannaan goda keessa keessanii keessan bareedaa mana keessa kaatanii fokkotaa nu gayyaaftanii, fofokkotaa keessan kana erbee dhumatte koggu 77 fi alanfattan kana fiddanii nu afaan keessanii nuti abadan, no, never, kanan qeeballu nuti. Nuu finnaan babbareedaa jira akka keenyaa. Jira isinii kan nu jirraa, jira nuu kannaa. Jira guurrachuu jirtan, jira nuu kannaa. Ka 77 affeeltanii gamana garagalchitanii gamas garagalchitanii miiccanii micciirtanii akka afaan irraa wallaaltan fiddanii Harargee keessa gad lakkeeftanii booda nurratti hin lakkaawwatinaa. Nurratti hin lakkaawwatinaa. Nama jiraa isinii kannaa jirra, nama jiraa nuu kannaa. Nama barate isinii kannu jira, nama barate nuu kannaa. Nama uffatu sargii yoo dhaqe sargirraa bareedu. Salfii yoo dhaabbate salfirraa bareedu. Deemu deemisarraa bareedu. Dhaabbatu dhaabbatarraa bareedu nuu kannaa. San guuraa jirtanii. Si galtee keenya bareedaa fuutanii keessan fofokkotan nu sossobinaa. Nu sossobinaa. Dhugaa kiyya. Soban jirtu, sobatti hin jiru. Hamzaan ta walwaalleedha jira. Wallaahi mee laala, Hamzaa kana gizee deemu mee laala, laala. Istaayiluma isaa mucaan bar takka akkana je'eeti akkana hoggaa jee ijaansi laalu bar, mucaan bar maal fakkaate beektani? Shaarukaan, dhuguma Rabbitti, maasha Allah, Shaarukaan fakkaata bar. Intalti dhuma fuute akkana jee hogguu deebi'ee akkanatti hogguu ijaansi laalu ija jaalalaa takkaan mucaan bar Shaarukaan fakkaata. Oromoon eenyu jaan Hamzaa? Shaarukaan. Kaanoo rammee malkaa ta jimbittiin fuute, jimbittiin san eenyu maqaa isii loltuu mamarra itti rammee malkaa gisee akkana nyaaraa oli godhu laalame. Oromoon eenyu jaan gisee akkana nyaaraa oli godhu? Manaacaa keenya, hay, manaacaa keenya kutarra waan ni hirattaniif maali isin? Nuti eessa jirri? Ni dhumne, ni dhumne. Shamarran Harargee kanaan na ajaa'ibsiisa isin. An shamarran Harargee kanaan na ajaa'ibsiisa. Dooyyoo hunda doofaa. Tatteessaniituma isin bareedaa keessan kan inni fokkota namaas guurtanii mana nu guutan. Sodduma bareedaa guyyaa tokko nuuf fiddanii beektan ganda biraarra. Soddaa bareedaa. Soddaan isin nuuf fiddan soddaa gandi san jibbee firraa hari. Soddaa ganda sanirraa bakka irraa fuudhuu dhabe. Hay fiddan. Kaasiin urtoo qabu. Kaasiin urtoo qabu kana fiddan. Urtoo. Soddaa nagayaa akka nuti namaa kan nu fidaa yoo fiddan. Ishaadha. Akka nuti namaa kan jiru nu fidaa laala hoggaa fiddan. Ka ganda san keessaa nama fuudhuu dhabee gandi beerri hundi intalan kan nuuf je'ee fufaan biyyaa bee fiddanii walitti qabdanii ka gizee harkinni aayyoo je'ee nama ziyaaru harkisaa nama diddiru osoo hin taane harki qaqaccee lallaafaa akka Hamzaa san. Nuuf fidaa qaqaccee ijoollee amma lalatti amma laal Kadiir ilma umbannaa maal fakkaata beektanii? Wallaahi mucaa san gaafa as jiru ijoollee aannan liidoo xaasaan guddate fakkaata. Burtukaana erer fakkaata. Maashaa Allah aleek naafiin daran bareedduudha. Rabbi wajjin haa dhiisu. Wallaahi Rabbi wajjin haa tursiisu. Wallaahi Rabbi wajjin haa tursiisu. Rabbi na haa magarsu. Rabbi ilmoollee Rabbi jalaa haa yaasu. Itti aaran qabu. Itti aaran qabu. Naafii ta'u. Wallaahi. Si galtee ma warra akka guurtanii kana fidaa bakka nu buusaa. Bakka nu buusaa. Maaliif nuti isgaa laan nu laala nu rifaddaa. Amma tokko dheengadda ani ma aareetiin kophaa taa'ee lakkaawee ooma shamarran Arsii guuree kana lakkaa'ee Kadiir ilma obbonnaa Arsii fuudhe dhoyfatte kunoo. Hai ban nuti Kadiir kana jalaa fuune jennee naafi asiin itti bilbillee faradaa meeqa uumnee mucuma nagee hojjetaa waan fuunee qaxariin baafne nuti. Guyyaa Kadiir qaxarii gabbu'e alhamdulillah jalaa baafnee Arsii jalaa inni laala ol deebinee laala barcaa kan jedhee fannee laala waa gammanne akkana harka dhoyne kan shamarran argeedha. Guyyaa boodaa kunoo ilillii fuudhetuma elepoortiin han dhaabbatu. Ana gusuun jeen akkatti hin gammadinaadha. Shamarran Arsii bakka nama qabdu beeyti akkatti hin gammadinaadha. Jalaa hafuun taa'uun jeen himeefan himeef ni jiran kunoo ijoolleen teenya himeef bakka qabdee beeytiimi kunoo asii qaxar dhaqeetiin mana kireessee maashaa Allah aleeha mana kireessee siree kaayee waan akka duraan su'uuditti jiraatan daran jiruu bareechee yaammate maallaqa kash godhee yaammate. Shamarran Harargee ni dhabaman yaachi yogguu kasiisii yaamusan bakka qabdee beeyti gaa bakka qabdee beeyti akkatti nama qabatan baradhaa. Akkatti dhiira qabatan baradhaa. Hai akkatti nama qabatan yoo bartan baran malaan rakkoon ammoo maali beektaa? Rakkoon deemeetuma deebi'aa takka inni dhiifne dantaa dhabne. Takka inni dhiifne dantaa dhabne. Deemee deebi'eetuma deemee dhalaa biraa lallaaqeetuma deebi'aa keenyuma hin jirtu. Waanni shamarran Harargeetiif shamarran Arsiitii fi shamarran Jimmaa harka buute asin deebi'an hin eegina san dhiisaa hin deebi'an maaliif hin deebine beeytanii? Nuti shamarran Harargeedhaa amala tokko qabna. Kun asiin kutu kun kana asiin na sagaltu sagaltu haadha duuba rafa nurraa dhiis dantaa isaati haa deemu. Nurraa dhiis dantaa isaati haa deemu. Rakkoo teenya nuti dhiira. Yoo dhiirti san telefoona nu Namni akkasii miti itti dawwalee kadhataa bara itti dawwalee kadhataa bara itti dawwalee kadhataa bara itti dawwalee kadhataa bara itti dawwalee kadhataa. Baradha akkam maatti amma isin dhiirtii Oromoodha dhugaa rabbii jaalala ibsi. Sharraa baradha ibsishaan yaa salaam. Wallaahi ibsishaa yaa very good. Sheesh jaalala ibsisha sirriitti gartee mala dhala amma maayikil gadi akkam godhe gartanii mi? Akkam godhe maayikii jaalala akka ajaa'ibaa. Namni ibsishaa arge ijoollee baale. Hundi akkanuma jaanuma yeruma. Wallahi namni ibsishaa.